Akkam jirtu hordoftoota chaanaalii kana har'a kan waliin ilaallu boordii kan laaptooppiiti. Laaptooppii hojjechuu keessatti wanti murteessaan Motherboardii beekuudha. Wanti hundumtuu achumarraa waan jalqabuu fi amma fakkeenyaaf tokkoon yoo waliin ilaaluu barbaanne namoonni keessa laaptooppii hiiktanii beektanii fi warri laaptooppii fayyadamtanis argitanii beektan amma SSD kana fayyadama. Laaptooppiin kuni SSD'n solid state drive jechuudha. SSD jechuun gabaajeen ishee baay'ee speedii guddaa qaba. HDD yookiin immoo laptop drive kan jennu hin caala saffisa guddaallee hin qaba waan ta'eef baay'ee piroosesii dandeettii piroosesii gochuun isaa baay'ee guddaadha jechuudha. Saffisa guddaa qaba. Fakkeenyaaf waan tokko gaafatanii dandeettii rispoondii gochuun isaa CPU fi raamii wajjin immoo kominikeetii guddaa fi inni rispoondii godhu guddaadha. Saffisa guddaa qaba. So amma teekinooloojiin baay'een kana fayyadama. Fakkeenyaaf amma koostiin kan hard diskii fi kan SSD kun garaagarummaa wal bira qabnee yoo ilaallu kun baay'ee gatiin isaa guddaadha. Baay'ee guddaadha. SSD'n kun data storage gochuuf NAND geetii fayyadama. HDD'n garuu roomii fayyadama. NAND geetiin IC guddaadha. So kana fayyadama. Fi kan biraan immoo amma SSD'n kun waa hedduu ofirraa qaba. Asirraa capacitor, resistor, diode, inductor waa hedduu jira. Electronics componentoota asirraa fayyadama. Kana fayyadama NAND geetii IC gurguddaadha. Isaan kana fayyadama jechuudha. Kanaaf kun SSDdha. Fakkeenyaaf amma kun laaptooppii HPdha. Kan biraa immoo kun amma heatsinkiin kan inni fayyadu paawarii kuulii yookiin immoo jistii godhee CPU qabbaneessuuf nu gargaara. Yeroo baay'ee kan electronics componentii daameejii godhu harka 80 paawariidha. Paawarii maanii soorsii nuti sakkaanurraa karaa addaaptarii kan nuti sakkaanurraati maal ta'a humnaa ol yoo paawarii supply godhe electronics componentoonni tokko gubatu. Fakkeenyaaf amma laaptooppii kam keessatti wanni koomaniin wanti jiru always MOSFETii fi fuse diode isaan kun murteessaadha. Amma fakkeenyaaf amma kompiitarri kuni amma fakkeenyaaf amma MOSFET diode isaa kan jennu eessaan jiru kun amma diodeedha. Kun immoo MOSFETidha. MOSFET switch on and off nu gargaara. Amplifier illee nu gargaaru immoo boost gochuuf illee nu fayyada. So amma jalqaba gaafa kompiitara kanaaf paawarii soorsii connect goonu amma fakkeenyaaf amma AC adapter kan jennu. AC adapter kun immoo AC alternative current kan jennu immoo chargerii laaptooppii 19 jira. Moodela irratti hundaa'eeti fi akkaataa diizaayinii sana irratti hundaa'eeti. Amma laaptooppiin kun 19 ta'uu isaa digital multimeteriitiin cheekii goona. Isa kana as keessa gashinee testii goona. Kun immoo groundidha. Outer party kana irratti kilikii goone amma inni hojjetaaf hin hojjetuu isaa fakkeenyaaf amma laaptooppii daayidii kan jennu yoo jiraate jalqaba maal cheekii goona. Adapterii kana cheekii goona. Eenyuuni digital multimeteriitii. Digital multimeterii keenya volteejii irra keenya testii goona. So amma jalqaba power supply gaafa goonu 90 volteejii eenyuun seenaa power MOSFET kan jennu kana power IC jenna. Power MOSFET Q yookiin immoo power MOSFET jenna. So isaan kana transistor fa'aata jenna. Isaan kan biraan immoo achi kapasitariin 19 kun kapasiteroota kan jennu ijaan mul'ata malee baay'een isaanii isaan kana fayyadamna. Kapasiteroota kana keessa seenaa achiini fi electronics componentoonni xiqqaan jiru. Kun amma fakkeenyaaf amma power ICdha. Yeroo baay'ee power IC kamiin barraa eeriyaama karaa amma kun amma baatirii connectoridha. Baatirii connectorii kanarraati
ground jira, 3.5 voltage jira, 5 voltage jira, 90 voltage jira. So maaliin testii goona digital multimeter kanaatiin testii goona. So fakkeenyaaf amma completely yoo laptopin keenya daayidii yoo ta'e yoo du'e maaliin testii goona digital multimeter jira. Signaalii faamoo clockii faamoo current voltage digital multimeter irrammoo digital oscilloscope yoo fayyadamne baay'ee filatamaadha. So kana fayyadamne. So amma fakkeenyaaf amma baatiriin kuni baatirii yeroo baay'ee 11 kan voltage ni sorry godhu rechargeable battery yookiin immoo lithium batteryidha. Lithium battery moodii sarartuu hundaa kan waggaa 5 waggaa 3 waggaa 2 hanga waggaa 5 tura lithium battery original ta'e hanga fayyadutti. So brand sarartuu hundaati. So specification battery immoo yoo dubbisuu barbaanne yoo moodela isaan qayyaruu barbaanne illee kun specification asirra hin jira. Asirraa kanaatiin dubbisuun hin danda'ama. So baatirii asiin sakkaana jechuudha. So kan biraan immoo kun touchpadidha. Touchpadiin capacity fakkeenyaaf amma kompiitara kana kan mi'ameeru touchpadii isaati. Touchpadii maaltu seenee bishaantu seenee akkuma asirraa argitan kana so kana kiliinii goona. Gaafa kilikii goonu left right ni fi karsariin illee hojjetu. Sibiilni sun hojjetanii waan ta'eef respondii waan hin gooneef isa kana ni goona gadi garagashinii keenya as keessaa holqa yookiin bishaan sun akka keessaa yaa'u yaaduu qabna yookiin immoo shiit ganii kanaan garuu asirra boordii waan filtire signaalootaa fi power sequence waan nu danda'u. Suuta jennee bifa kanaan ni gochuun hin danda'amu yoo fakkeenyaaf bishaan garmalee seeneera taanaan. Kan biraan immoo kana naakii immoo network interference card jenna wifi bluetoothidha. Amma kan hotspot share goonu kanaan amma kun yeroo baay'ee yoo irra jirtu taanaan kompiitarri hundi share gochuu danda'u. Kun amma asiin bahee keebiloota kana asiin bahee eenyuun jira screenii irra duuba isaarra jira. Kan biraan immoo kunoo kana flexible keebiloota jenna warreen akkasii kana copper cable naachuu isaan kun flexible cable inni kun amma teknooloojiin baay'een isaa kanatti deddeebi'aa jira boordiirra kanaan. So kanaani garuu yeroo baay'ee flexible cable kun hin gubata. Sababiin isaa yeroo gubatu paaworii high yeroo gaafa distorbuutiitti ta'u yookiin immoo MOSFEToota fuzeoota fi inductoroota gufee gaafa keessa darbu kanatti darbinaan walitti shuntuuraan gubata. Flexible garuu teknooloojii nama baay'inaan kana fayyadama flexible cableedha. Akka USB universal serial bus kan jennu akka keyboard flashii asiin sakkaana karaa kana flexible cable jenna. Kun immoo flexible cable kan keyboarditi. Keyboardiin amma keeyoon isaa keebaayini keyboardii dhibbaa olii dhibbaa hanga 500 garuu as gaafa ta'u 20 hanga 40 gidduu talaanyoon asirra jiranii. Keyboardiin maatriksii waan fayyadamuuf keyboardiirra leeroota sadiitu jira. Top leerii leeterii kan baatuu fi middle leerii protectii kan godhuu fi hoolii kan baatu. Bottom layer kan jennu immoo flexible cableota laayinoota sana kan baatu yookiin power sequence kan godhu waliin bottomii fi toppii kan walitti connect godhu sana. So kana fayyadamna. So keyboardii yeroo baay'ee maatriksii fayyadama waan ta'eef as gaafa ga'u keyboardiin kiiyoon isaanii 40 ta'u. Fi kan biraan immoo keyboardiirra maaltu jira? Microcontroller kan jennu IC'oota jira. IC sun maal godha? Isaan fayyadamneeti kan inni kiiyoota akka barbaanne fayyadamnu fi kan biraan immoo elektirooniksii keessatti do not carry fayyadamu baay'inaan jira waan ta'eef yoo aatumne fi baay'oo tumne caanii marratti hin qabu kana jechuudha. So do not carry baay'ata waan ta'eef kanaan fayyadamna. As gaafa ga'u meeqa ta'a? 40 20 hanga 40ti moodela irratti hundaa'eeti. Kan 40 fayyadamu jira. Amma kun baay'oonni trace signaalii kun otoo lakkoofne 40. So kun motherboard irratti sakkaana. As immoo area kana kan jiru maayinni keyboard IC'n hin jirti. Keyboard IC'n asiin kun amma two sided
motherboardidha. Kun layering motherboardii kana asirraan jala kanaan hin jira. Asirraatiin dubbifna. Kan biraan immoo kan connectorii kun ishee kana connectfanidha. Sakana fi kan biraan immoo asirra motherboard irra electronics component gosa hedduutu jira. Electronics component fakkeenyaaf akka resistii gochuuf fakkeenyaaf high voltage high current yoo baay'ee flow taana resistii jiraachuu danda'a. Resistii godha fi inductor diode zener diode Scott diode isotope hedduu jira. Isin immoo resistor capacitor diode isaan design ta'eeti. Isaan kanarraa fayyadama. So fakkeenyaaf amma coilota isaan kun form of magnetic field energy story godhu coilota warreen gurguddaan coilota jenna. Warreen akkasii kana immoo maal jennee waamna maqaa isaanii diode jenna. Diodeedha. Diodeen maaliif nu fayyada? Flow of the current only one direction. Flow of the current only one direction dha. Forward qofa flow akka ta'u godha. Diodeen baay'ee murteessaadha. Fi zener diodeen illee kan jedhamu as keessa jijjiiru. Zener diodeen immoo both side forward inde backward flow of the electronics nu gargaara. Kan biraan immoo capacitorota. Baay'inaan kan electronics component kan irra jijjiiru capacitorota fakkeenyaaf capacitoronni asirra jijjiiran kun warreen kun 19 voltage 35 voltage isaan kanatu warreen kaaniif distribuutii godhu. Yeroo baay'ee kan laptopii mi'amu keessaa tokko maayinni resistor capacitor fi diodota fi MOSFET kan jalqaba gaafa poweriin maal godhu balleessuu fi power isota kan jennu kana maal godha poweriin humnaa olii xiqqeeffamnaan hin bada. So isaan kana fayyadamna. Fakkeenyaaf amma kan biraan raamiidha. Asii raam slootii jenna. Asii raamiin 1.5 isaa gadi isaa olis volteejii fudhata amma barbaadin fudhatu. Raamii adii gochuu barbaanne asitti adii goona. Kun immoo raamiidhaan mallee kana. Kun immoo screen cableidha. Screen kan motherboard fi screen walitti connectii goonudha. Screen cable asitti sakkaana. Kun heatsink jedheera. Kun immoo speakeridha. Speakerii both side qabna. Speakeriin tokko asiin tokko waan asiin jira. Asiin sakkaana jechaadha. Isaan kana amma jalqaba always isaan kana beekna. Laptop repair gochuun baay'ee ulfaatu garuu laptopii beekuu keessa tokko schematic design data sheetota hedduutu jira. Schematic sana beekuudha. 90 voltage, 3 voltage, 3.3 voltage, 5 voltage, standby voltage isaan kana beekuun dirqama. Fakkeenyaaf 90 voltage distribuutii godhee 3.5 fi 5 voltage hin jiru taanaan partialidha. Kana jechuun standby hin jiru. So isaan sana testii gochuun nurra jiraata. Yeroo akkasii kana 3.0 voltage kana keyboard check gochuu qabna. Power asii keyboard kana asiin touchpad kun asii kana check gochuu qabna. Kan biraan immoo BIOS basic input output system kan jennu. BIOS baay'ee murteessaadha. Operating system kan save godhu time illee waa hedduutu jira. BIOS configuration isaan kana. Kan biraan immoo CPU protect gochuu qabna. Fakkeenyaaf CPU gaafa damage ta'u area kana kan jiran waa hedduutu jira waan ta'eef electronics componentota kana gaafa check goonu isaan out of service gaafa ta'an CPU immoo out of service ta'e jechuudha. So warreen kana check gochuun nutti jiraata jechuudha. So kan biraan immoo measurementota kana beekuun illee baay'ee barbaachisaadha. Technically taanaan technically kamiyyuu gastii hojjechuudha. Gasti measurementii jiraachuu hin qabu. Must be at least digital multimetry beekuu qaba. Maal safaruuf? MOSFET safaruuf, diode safaruuf, capacitor safaruuf, resistorota safaruuf, diode safaruuf, inductor safaruuf. Isaan kana safaruuf dirqama digital multimetry beekuun barbaachisaadha. Laptopii qofaaf miti any electronics device kan electronics qabu kamiyyuu digital multimetry common oscilloscope common maashinoonni hedduun jiraachuu hin danda'u. Isaan kun baay'ee commonidha. Kan biraan immoo baatiriilee testii gochuun hin danda'ama. Batteriin testii hin ta'a. Fakkeenyaaf amma asirra akka ilaaltanii
asiif negatiivii asiif poozitiiviidha. Poozitiifi negatiiviin amma baatiriin fakkeenyaaf amma 10 volteejii istoorii godha yoo ta'e atleast biyaans volteejii lama gadi qannaseera taanaan baatiriin gara onlaayinitti deemaa jira. Fakkeenyaaf amma 8 volteejii yoo ta'e so isaan kana fa'aa cheekii gochuun nutti jiraata. Baatiriin yeroo baay'ee gaafa hin taane hin bokkokamu kun baatiriin kun noormaaliidha. Liitiyeem baatirii waan fayyadamnuuf baatirii isaan kana tokko immoo baatirii isaan kana richaarjabل baatirii kan jennu kun isaan kun murteessaadha. So fi baatirii kan biraan immoo sikeensota kana beekuun nutti jiraata. Kun fakkeenyaaf amma baastar solution akka digital multimeter fayyadamnee laaptooppii testii godhuu yookiin immoo power distribution power sequence waan godhee akkanatti testii gochuu dandeenya. Isaan kana yoo fayyadamne laaptooppii ripeerii gochuu hin danda'ama. So kan biraan immoo day to day of activity gochuun baay'ee murteessaadha. Dhaggeeffattoota keenya waan dhaggeeffattaniif chaanaanii kana subscribe waan gootaniif ulfaadha. Waliin turraa nagaan turaa torbanii yookiin immoo guyyaa biraa qophii biraa walitti deebina. Hangasitti nagaatti.